dhugaa rabbiin arginu isin jechaara bar dhugaa rabbiin Ishi kabira nama bira kana kana seeni maaliin godhan maalitti sii godhan maalitti sii godhan warqee kee godhan godhan jiru maal taati saada namni maal taati nama bilbiltee fi maskooti irraan dubbifte sun eenyuun natti misan eenyuun sun silkiin haadha walamee bakka annabboleessa kiyyadha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa jirtu baga nu jiraattanii hordoftoota amantii biraallee shama harka fuune isiniin jira. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa deebi'ee dhufee jira jechuudha. Har'a sa'aataan maal qabattee dhufte maaliin dhufte jechuun isiniin oolu jechuudha. Inshallah viidiyoo bareedaa qabannee isinii dhufne editanii yaadu jiraan akka kiyyaatti. Viidiyoo yeroo kan wallolaa yeroo kan walitti araarama yeroo kan akkasumas Islaamika akka yeroo takka ijoolleen mana madaamii keessa jirtan isinillee itti fataa jettan waan nama kofachiisu waan nama bubbuhaarsu waan sammuu teessan firii godhu qabannee isinii dhufne dheetuma yaadutti jira inshallah dura keenyatti jechuudha. Ammaaf argitanitti anaaf yaayyaan akkanuma wallolu jirra micattiillee qara fuudhi jedheeni amma mootu faallaa kiyya hin fuudhuu naan jedhe. Micatti namaallee akkanuma dararuu jira garuu mootu waan inni godhu ta'e hin beeku waggaa lama booda si fuudha malee amma siin fuudhu jechuun itti jira. Micatti mootu gaafa dubbanni hedduu takka garana nyaatte duraan itti aaruu ture bakka hin jiraami nama miskiina wayiiti dhugaa rabbii isinitti himaa jechuudha. Kanaafuu iyyuu ani illee qara baay'ee takka miidhuu ture amma garuu mootu iyyuu hin miidhu yoo teesses manuma kiyyaa haa deemtu yoo deemtes haa deemtu yoo hin fuudha jedhes haa fuudhu hin dhoorgu jechuudha amma iyyuu dhiisee jira. Kanaafuu har'aan tanaa sabboontuu irratti waa wahii yaadee ture shira wahii yaadee ture garuu naa milkaa'aa jedheetiin yaada shirra yaade sunis maa inni yoo kanaan jettan taate jechuudha. Maal gochuu deema waa wahiitu mana kana keessa jira jechuudha. Habilii kana ni beekanii yaayyaan naa bitee gaafa dura guyyaa idaa ni yaadattan jedheetiin ni yaadaa jechuudha. Ni argitanii miinoo guyyaa idaa kennaa yaayyaan naa bitee jechuudha. Habilii tana kalee galgala osseentee as keessa maaltu jira sila sa'aadaa jettee fuutee ilaaltee jechuudha. Fuutee ilaaltee jennaani bilii mormaatii fi kanallee ani waan hin beeku godhachuun jaaladhu harka kiyya akkanuma duwwaa deemaa jechuudha. Waan hin beeku godhachuun jaaladhu. Inni akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa fuutee ilaaltee achuma keessa deebisii jedheeni jechuudha. Fuudhee bakka sanirraa bakka biraa kaa'e maaliif ilma namaa kana hin amaninaa yeroo ammaa kanatti jechuudha. Kanaafuu iyyuu maal jechuun ni deema. Fuutee jirtaa fidii jedhaan eda fuutee jirtaa argitee jirtaa fuutee jirtaa hattuudha idaati nama gaarii sisaa idaati nama badaadha garuu muujjatti waan akkasii hin qabdu. Shilingiin takka warra jiraattee irraan tarkaanfattee bira tarti malee nama waan namaa fuudhuu miti jechuudha. Waa baay'ee si teessabee waa baay'ee ejeesii dura kaayee si arge. Kanaafuu iyyuu maal jechuun ni deema situ fuudhee fuutee jirtaa yaahyaanillee hin jiru hin arginellee bakka hin kaayee namni biraa kan mana kana keessa jiru hin jiru namni biraa kan argees hin jiru waan kiyya bakka hin kaadhu. Kanaafuu iyyuu situ fuudhee fidi bakka keetti jedhanii cinqaa jechuudha. Boochisuu hin deemaa gisiin boottee birmaan boostutti hin dhiisu jechuudha. Firaankii waan ta'eef kanaafuu firaankii akka namaarraa dalagallee naan hin jenna wantichi firaankiidha waan ta'eef. Osoo viidiyoo hanga dhumaatti hin laallee jarjartanii koomantii namaa barreessitanii jecha hin taane namaa hin barreessin namaa hin kaayinaa isiniin jedhaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa sabboontu ni yaama waan isin naan jettu uumaan argina hanga dhumaatti wajjin turaa isiniin jira garuu keessaa fuudhee bakka biraa kaayaa jechuudha. Kamera kiyya kaadheetanii ni yaama sabboontu hanga dhumaatti wajjin turaa isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa kana bakka biraa kaayee sabboontu yaamee dhufaa kameraa kaadhee gisee isin bittee olitti deebinaa nagaan tura. Kottu taa'ime waan ajaa'ibaa narra dalaguu jirta. Lammummaan ka'ee haa godhu malee. Maaliin godhe saada? Waan xiqqaa goote. Garuu maal yaadaa jirta wanti yaadaa jirtu naan galle. Namni ganama kana bilbiltee fi as dhufee eenyu? Asirraa maskootirraa waliin dubbistanii? Intalli takka dhufte? Nama dubbisuu hin qabu. Namni takka hin dubbisne? Rabbi nama dubbisuu hin qabu. Okay. As keessa eda maal argiteeti? Qalabatii kee habilii kee keessa ture achuutti deebisee. Achitti hin deebisne? Kunoo qullaa jira kakin nama keessaa fuudhee hin beeku. Era saada dhugaa rabbi ana achumatti deebisee. Achitti hin deebisne sabboontu sitti fuudhee malee namni biraa ka fuudhee hin jiru. Era rabbiin fuuneen. Daddafifiti. Dhugaa rabbiin fuune saada. Maasi malee namni biraa ka fuudhee jira. Achumatti hin deebisee sookee. Hin deebisne achitti osoo achitti deebiste mi garam taratee kunoo qullaadhaan argitu kinu. Era bayyee maal taate saada. Sabboontu nama akkanaa sin seene bar nama gaarii si seene malee. Hayi. Daddafifiti as baasee daddafi. Indee saada birriin tokko yoo lafarra jiraate fuudhee sitti kenna bara malee kuma waan ta'e. Keettee fidi daddafi. Era saada hin argine dhugaa rabbi hin argine. Sabboontu nu qaasi. Qaaquun barbaadu. Akkasitti sa'aatii ammaa kanatti dubbii akkasirraa hin barbaadu. Bakka keettee qalabatii xiyyaa fi biliitii ta'uu maallee
asnaa kaahii annama gaarii si se'ee akkati hattuu taate hin beeyne daddafi naafiti. Yaayyaa bitee naani bareeda naamni siin jedhee anatti fuudhee deebisee waan jiru waan keessa namni biraa ka fuudhee inni jiru namni mana kana seenee hin jiru bara. Saada lafa keessa barbaadu. Qarumayyuu maal gootaa bakka namni ciisu ciisisa namaa bakka namni ciisu bakka namni meeshaa kaatu maal gootaa aldartee laaltu. Indee anaafate ko walitti raarannee barbaadu. Beekee bara ishee amma eessa geettiri. Rabbiin argine ani akkasuma walumatti qabee achuma keessa iddoo wambarii sana irra kaa'ee soqqee. Sabboontu namni biraa ka fuudhee hin jiru. Asnaa baasii ani cikiin barbaadu lafa sa'aatii ammaa kana. Ansi amanee obboleetti keessi jedhee waan hunda si dura kaa'ee yoo qabbees yoo gara suuqii deemes mana si dhiisee banaa dhiisee si biraa deemati yommuu mana keessa deemtee meeshaa guuruu eegaltu. Dhugaa rabbii saadaan argine rabbiin fuudhan kana keessa. Qabdii dhiisee sabboontu. Hin qalladini qalbii dhiisii waan askanni bakka keette cattiin maa taphattisin. Jirta nama si galchuun qabu jedheen irratti cufeen silkii baay'ee irraa takka hin dubbisne. Hin dubbisne. Ishee amma bakka keettes. Rabbiin argine saada. Sanuu qubeen harka kiyyaa ka jaarsa kiyyaatti ka guyyaa ni kaa kennaa ka wannaati jechuudha. Ishii shan faayee duraa fudhamuun barbaadu. Daddafi. Amma alatti si godha warqee kee bidiigee. Nan nyaadha moo. Ishii bakka keetti biti kan maal godhaan? Hin argine saadaan argine amma alatti si godhaani. Keef hin argine maa namni biraa ka fuudhu jiraadha? Waggaa meeqa mana kiyya kanuma banaa dhiisee biraa deema yeroo maqaan iyyuu takka namni mana kiyya seenee shirinkii takka fuudhee hin beeku. Isti barbaadu ishii baay'ee. Hin jiru si jedhe hin jiru. Hin argine ishii maalin godhaan? Maaltu si godha warqee kee fabdii kee minaamin. Amma kaachi kee sabboontu ana na shawwadii nan ijoollee xiqqoo miti bakka kee ittee fiti. Hin argine isii dara fudhadhee gurguradhee asii bada jettee karoora akkasii qabattee taa'u jirta dadhabiti. Biraankiin irratti gochaa jirti. Biraankiin kamaaniiti miti askanni waan naafili bakka keetti. Hin argine saada fuudhee walitti qabee achirra kaa'ee deemee wambariirra. Yeroo tokko ishiin jirtu innaa bakka waan tokko hin goone fuudhee. Ishii dabni biraa qabu eenyu jira. Eenyu jira. Maal jedhamte mana kana keessa. Eegan gabbaa'e namni mana kana seeni ni jira natti. Hin jiru namni hin Anaarsi malee jira. Hin jiru. Eenyu fuudhee ishee. Rabbiin argine bakka. Hattuudha idaati. Amma boyaa jirtaa jira. Mimmaan buusaa jirtaa? Mee agarsiisi mimmaan kee? Hattuu. Hattuudha hin jedhin. Hattuudha. Firaanki sirratti dalagu jira. Sabboontu. Firaanki sirratti dalagu jira kiinnu kaameraa jiraale. Zayitii sirra naquu deebattee bakka irratti zayitii dambistee daanfinne. Bakka dhiifama firaankiidha. Firaankiin akka lamaatti si godha. Amana firaankiidha bakka hin boo'in. Wallaa firaanki sirratti dalage kiinnu kaameraa jiraale. Kiinnu kaameraa laali. Kiinnu kaameraa laali kaa. Shimaama qaala balleessi ta'an. Hin fuune kan firaanki mata duree haasa'ee ture gizee keessaa fuudhulee hordoftoota agarsiisee ture. Firaanki irratti dalagu deemallee mata duree haasa'ee ture. Maraafuyyuu firaanki sirratti dalagee bakka dhiifamaayyee. Ishii dhiifama. Foon akkasitti hin deebiin. Ishee bakka dhiifama. Bakka dhiifama jedhiin hordoftoota keenya. Mucattiin miskiinaa mucattii kana miidhinaan jiraa jiranii ani garuu firaanki sirratti dalagee bakka dhiifamaayyee ishee. Dhiifama saniin kaa'ummataan. Shiriikam. Sabboontu bakka dhiifama jedhanii dhiifama godhee fi jiranii. Rabbi saada waan akkasitti lammaffaan deebiin. Amma dhiifama irraa gooteerta. Ishee hordoftoota keenya nagaa gaafadhu. Masaanuutiyya. Masaanuutiyya illee obboleettiitiyya illee. Waan isheen irratti dalagaa. Ishee bakka dhiifama. Ayya bakka nagaa gaafadhu dhiifama godhee fitiin hin jiraa jedhin hordoftoota akkanatti naarreef. Shashama akka fuunee jirraa. Ombo xiqqoo isii boochisaa argitanii. Ani hin danda'u rabbi dafee naara waan ta'eef dhiifama sii godhaa. Fakkaanne. Ara walitti qabeen akkuma bariirra fuudhee sii kaa'ee deeme bar yeroo ta'e koshinaa godhaa. Argee jira bar jechuun ani kunoo keessaa fuudhee hordoftoota agarsiisee gizee keessaa fuudhullee waan marayyuu isaanitti agarsiisee jira. Bakka dhiifama naa godhee miidha. Dhiifama godheef jedhi. Dhiifama godheera. Narrabsinaa komentii jalatti narrabsinaa. Lamaffaa waan akkasitti deebi'ee naan gara sun dhiisa. Ishee bakka deemee ganaatti hin deebi'u. Inni akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa firaankiin kiyyaa naa milkaa'ee jira. Sabboontuu imimmaan boosisiisee jira jechuudha. Akkam islaama isaanii osoo walii taanii mookkan. Ana miidhamoo isiin na miidha laata. Eenyuun miidhamee komentii jala barreessa. Biddeena nama qoftuu irratti beekanii jettee miiree Oromoo. Namni nama miidhu tokko
akkanattuu gisee ilaalan ni beeksisaan garuu nama miidhu dhugaa. Gaafa duraasa sitti aaree akkasitti waan akkasii sirra raawwadhi malee miidhaa namaaf hin qabu. Namas miidhuu yaaduuf tura biyyattis jechuudha. Inni akkasii sa'aatii situ miidhaa naan jettan lakkoofsa tokko barreessaa. Sabboontu situ miidhaa yoo jettan lakkoofsa lama barreessaa. Haliilee si miidha. Warroonni nu jaalattanii jechuudha. Warroonni anaafisee waliin jaalattanii. Ani garuu yaayamee jira. Inni faallaa kiyya deemu jira. Atillee rabbi mala kan keessi haa laalu. Anallee rabbi waliin haa qajeelchu afaan tokko nu haa godhu. Yoo ammoo rabbiin ganama waliif isin qoode isin lamaan waliin haqattanii yommuu rabbii waliif isin hin qoodin osoo akka fedhayyuu ta'e waliin argattanii yaa kiyyumaa jechuudha. Akkasii bira.